Akkuma hordoftoota keenya yeroo darbee moodeloota adda addaa isinii gadhiisaan turuun ni yaadatama. Har'allee kan godina Hararge Bahaa kan simisteera tokkoffaa kan bara 2016 isiniif qabadheen dhiyaadhee jira. Hanga dhumaatti daawwadhaa isiniin jedha. Inni kun paartii tokkoffaadha. Tokko hanga 30 kan jiran isiniif dhiyeesse waan ta'eef 31 hanga 60 kan jiran immoo itti fufaa jechaadha. Kanaaf isinirraa kan eegamu viidiyicha subscribe like share gochuudhaan hiriyoota keessan biraa gahaa isiniin jedha. Kanaaf directly amma gara gaafii tokkoffaatti yoo dabarru, gaafiin tokkoffaa tuuta armaan gadii keessaa kan tuuta A ni ta'a. Xaa miseensa tuuta intijeerii ta'e irra guddaa yookiin walqixa tokkootiin walqixa kan ta'e kam jedha. Isa kana deebisuudhaaf jalqaba tuutichi xaan miseensa tuuta intijeerii ta'e irra guddaa yookiin walqixa tokkoo jechuun tokkorraa eegalee jechaadha. Intijeerii ta'ee tokko ol kan jiru tokkos dabalatee 1 2 3 4 jedhaa waan itti fufuuf inni kun 1 2 3 4 jedhaa kan itti fufu kun maalidha? Tuuta lakkoofsa laakkawwii naa ta'a jechaadha. Naan tuuta lakkoofsa laakkawwiiti. Kanaaf deebiin keenya daa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo kanneen armaan gadii keessaa hariiroo tuuta lakkoofsa laakkawwii intijeerii tuuta lakkoofsa hundaa fi raashinaalii ilaalchisee kan sirrii hin taane kamidha? Sirna lakkoofsaa keessatti hariiroo tuutaa keessatti naa fi isaan kana keessatti naan irra xiqqaa cita tuuta. Naan akkuma jirutti lakkoofsi laakkawwii akkuma jirutti waa keessa jira. Waa jechuun lakkoofsa hundaati. Lakkoofsi hundaa akkuma jirutti maal keessa jira? Zaa keessa jira. Zaan guutumatti maal keessa jira? Lakkoofsa raashinaalii keessa jira jechaadha. Kanaaf hariiroo A baacaa irratti kenname keessaa zaan cita sirrii tuuta zaa kan jedhu kun sirrii miti. Sababni isaa tuunni kamiyyuu mataa ofiitiif maal ta'uu hin danda'u? Cita sirrii tuutaa ta'uu hin danda'u waan ta'eef. Inni lammaffaan inni ba'an lakkoofsi hundaa cita tuuta lakkoofsa raashinaalii kan jedhu kun sirriidha. Lakkoofsi hundaa hundinuu raashinaalii keessa ni jiru. Lakkoofsi laakkawwiillee lakkoofsa hundaa keessa jira. Kunis sirriidha. Daan lakkoofsi laakkawwii cita tuuta lakkoofsa laakkawwii mataa isaatiif ni ta'a. Lakkoofsi kamiyyuu cita tuuta mataa isaa ta'uu danda'a waan ta'eef inni daa sirriidha. Kan sirrii hin taane Aadha jechaadha. Aan lakkoofsi maali? Lakkoofsi intijeerii mataa isaatiif cita tuuta sirrii yookaan cita xiqqaa tuuta mataa isaa ta'uu hin danda'u. Kanaaf jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsota armaan gadii keessaa kan gati sirriin isaa guddaa ta'e, gati sirriin isaa kan guddaa ta'e kami? Lakkoofsa gati sirrii isaa guddaa ta'e argachuudhaaf lakkoofsota nuuf kennaman san gati sirrii keessa galchina. 5.4 gati sirrii keessaa matama isaatti eebbaa poozitiiva waan ta'eef negeetiiva 5.46 illee gati sirrii keessa yoo galchine meeqa ta'e eebbaa poozitiiva 5.46 ta'e eebbaa. Maaliif gati sirrii keessaa lakkoofsi kamiyyuu poozitiiva ta'e eebbaa waan ta'eef caa irratti illee 4.547 poozitiiva 4.547 ta'e eebbaa. Daa irrattis 4.87 gati sirrii keessaa 4.87 ta'e eebbaa. Kanaaf amma isaan kanneen yoo wal dorgomsiifne lakkoofsota gati sirrii keessaa bahan kanneen yoo wal dorgomsiifne guddaan 5.43 ta'a jechaadha. Maaliif 5.4 asittis kunis 4 6 kun 5 6 tun 5 caalti malee manni dhibbaffaan 6 manni dhibbaffaa 5 6 tun 5 waan caaltuuf irra guddaa ta'a. Kanaaf inni guddaan kan gati sirriin isaa guddaa ta'e kami? Isa baa irra jiru ta'a. Deebiin keenya baa ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo yoo A fi Ba'aan lakkoofsota intijeerii kamiyyuu ta'an kanneen armaan gadii keessaa kan sirrii hin taane kam? Kan sirrii hin taane kan sirrii hin taane argachuudhaaf nidaamni lakkoofsota intijeerii lama miseensa intijeerii ta'a jedha. Inni kun sirruma. Baa irratti baay'ataan isaanis gatuma miseensuma tuuta intijeerii ta'a. Kunis sirriidha. Caa irratti yoo walirraa hir'isnellee maal ta'a? Miseensuma tuuta lakkoofsota intijeerii ta'u. Yoo walirraa hir'isnes garaagarummaan isaanii intijeerima. Garuu yoo horiif irre kan jedhu sun inni daa irra jiru kun sirrii miti. Maaliif? Sababni isaa fakkeenyaaf Aadhaaf 1 fudhannee daaf 0 fudhanne
tokko hiruu 0 gatii hin qabu waan ta'eef inni kun inni daa irra jiru hiruu baa miseensitoota intijeerii kan jedhu kun ta'us dhiisuu mala waan ta'eef kunis sirrii miti. Kana qofaa miti osoo aaf tokko fudhannee baaf immoo 2 fudhannee tokko 2f yoo irre tokko lammaffaa miseensitoota zaa miti intijeerii miti waan ta'eef sirrii miti kun yeroo hundaa sirrii miti jechaadha. Kanaaf kan sirrii hin taane daadha. Gaafiin itti aanu immoo tuqaalee armaan gadii keessaa kan handhuura koordineetii diriiroo ittiin bakka buufnu kami? Koordineetiin diriiroo yeroo hundaa handhuurri isaa 0 ta'a. Kanaafiyyuu 0 kan jedhu kun isa caa irra jiru kana ta'a jechaadha. Koordineetiin diriiroo handhuurri irra jira yoo ta'e handhuurri isaa 0dha. Kanaaf 0 kan jedhu caadha. Gaafiin itti aanu kanneen armaan gadii keessaa tuuta furmaataa isa kanaa kan ta'e kami kan jedhu isa kana argachuudhaaf jalqaba lama tana gara tokkotti dabarsuu qabna. Lama tana gara tokkotti yoo dabarsine takka hir'isuu lamaatti taata. Asitti poozitiiva waan ta'eef negeetiivaa ta'ee gara fuulduratti darbaa. Yeroo walirraa hir'isne gasirrii lama eda'uu afurii ni ta'a. Takkarraa lama yoo hir'isne negeetiiva ta'a takka ta'a. Gasirriin lakkoofsa kamiyyuu negeetiiva ta'ee bahuu hin danda'u waan ta'eef asitti immoo kan bahe kun negeetiiva tokko waan nuun jedhaa jiruuf tuunni furmaataa osoo hojii biraa keessa hin galin tuuta duwwaa ta'a. Maaliif gasirriin lakkoofsa kana keessaa bahu yookiin 0 ta'ee baha yookiin poozitiiva ta'ee baha waan ta'eef negeetiiva ta'uu hin danda'u. Kanaaf tuunni furmaataa tuuta duwwaa ta'a. Deebiin keenya caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo daldalaan tokko shukkaara kiiloogiraama 100 qarshii 7,800 bitee geejjibaaf immoo qarshii 200 yoo kafale shukkaarichi kiiloogiraama 1 qarshii 90tti gurguruun yoo xumure dhibbaantaan bu'aa argatee hammam meeqa argatee? Kanaaf amma dhibbaantaa bu'aa inni argatee argachuudhaaf jalqaba gatii inni biteen san irratti gatii geejjibaaf baase irratti daballa. Kanaafuu eda'amni gatii bittaa shukkaaraa eda'uu gatii baasii geejjibaati. 7,800 eda'uu 200 meeqa ta'a? 8,000 ta'a. Qarshiin 8,000 shukkaara kanaaf bahee jira waan ta'eef shukkaara kiiloogiraama 100 keessaa kiiloogiraamni tokko qarshii 90 gurgure waan ta'eef gatiin gurgurtaa immoo kiiloogiraama 100 baay'isuu qarshii 90 yoo baay'ifne 9,000tti gurguree jechaadha. Kanaafiyyuu gatiin gurgurtaa 9,000 waan ta'eef bu'aa argachuu fi bu'aa inni ta'a gatii gurgurtaarraa gatii bittaa hir'isna. Gatiin gurgurtaa 9,000 hir'isuu gatiin bittaa immoo 8,000 waan ta'eef 9,000 irraa 8,000 yoo hir'isne meeqa ta'a? 1,000 ta'a. Kanaafuu bu'aan inni buufate 1,000 bu'aan inni buufate 1,000 kana yoo dhibbaantaan ibsina ta'e bu'aan dhibbaantaa ni ta'a. Gatii gurgurtaa irraa gatii bittaa jala gatii bittaa baay'isuu dhibbaantaa dhibbaa waan ta'eef gatiin inni itti gurguree bu'aan isaa 1,000 kan biteen 8,000 waan ta'eef baay'isuu 100 jennee 0,303 balleessitee takka 8ffaa baay'isuu 100 800 fi immoo 12.5 ta'a. Kanaafuu 12.5 kan jedhu deebiin keenya A ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsa raashinaalii poozitiivii A, baa fi baa kamiifuu kanneen armaan gadii keessaa kan sirrii hin taane kami? A eda'uu baan baa eda'uu Aati. Amala jijjiirraa iddootiin A fi baan integer poozitiiv raashinaalii yoo ta'an A hir'isuu baa jechuun baan negeetiiva ta'e negeetiiva baa eda'uu Aan kana wajjin tokkuma waan ta'eef kunis sirriidha. Kan sirrii hin taane nu gaafate waan ta'eef amma kan sirrii hin taane ishuma daa irra jirtu kan daamaalii A hiruu baa hiruu A kan jedhu kun gonkumaayyuu walqixa ta'uu hin danda'ani. Kanaafiyyuu kan sirrii hin taane isa daa irra jiru kana ta'a jechaadha. Inni daa irra jiru kun maalidha? Sirrii miti. Fakkeenyaaf amma Aaf 2 baaf 0 yoo fudhanne hiika hin qabu jechaadha. Hiika hin qabu. Kanaafiyyuu
yoo bakka wal jijjiirre inni tokko 0 hiruu lama ammoo 0 ta'a. Kanaaf wal qixaa miti waan ta'eef inni daa irra jiru sirrii miti. Gaafiin itti aanu immoo yoo gad sirrii 46 baay'isuu 184 salphate meeqa ta'a? Meeqa ta'a? Okay, isa kana argachuudhaafi gad sirrii square rootiin ot gad sirrii miti. Square rootiin 46 baay'isuu 184 jechuun 46 baay'isuu 184 jechuun immoo 4 baay'isuu 46ti. Kanaafuu nama baay'isuu 2 raadikaala jalaa 2 taatee baate 46 baay'isuu 46 raadikaala 46 ta'ee baa 2 baay'isuu 46 immoo 90 takka ta'a. 90 takka ta'a. Deebiin 92 takka miti 92 ta'a soorii. Kanaaf deebiin keenya A ta'a jechaadha. A. Gaafiin itti aanu immoo gaafiin itti aanu kan itti aanu immoo dheerinni roga iskeerii bal'inni isaa 1156 meetira iskeerii ta'e meeqa ta'a? Dheerinni iskeerii rogni isaa saa ta'ee saa iskeerii ta'a. Kanaafuu bal'inni dheerinni iskeerii tokko saa yoo ta'e bal'inni isaa immoo saa iskeerii ta'a. Kanaafuu bal'inni nuuf kennamee jira 1156 waan ta'eef ni ta'a saa iskeerii jennee saa tana argachuudhaaf qofatti hambisuu fi achi dhaqxeetiin raadikaala jala galchiti. Saan ni ta'a raadikaala 1156 ta'a. Raadikaalli 1156 immoo 34 baay'isuu 34 1156 ta'a. Kanaaf 34 baay'isuu 34 immoo 34 ta'ee ba'a. Meetira iskeeriin immoo meetira ta'ee ba'a. Kanaafuu dheerinni iskeerii bal'inni isaa 1156 ta'ee 34 ta'a jechaadha. Kanaaf deebiin keenya B ta'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo A irra ba'aa fi C irra daan lakkoofsota raashinaali ta'an kan sirrii hin taane kami? Kan sirrii hin taane kami? Okay, A irra ba'aa eda'uu C irra daan ni ta'a. A baay'isuu daa eda'uu B baay'isuu C irra B baay'isuu daa ta'a kan jedhu kun inni sirriidha. Akkas qaxxaamura waan baay'innuuf kanaaf inni kun sirriidha. Kan baasu kan caa'oo fudhannee kan caas A irra B baay'isuu C irra daa jedha. Kanaaf kun directly A caa waliin baay'atee baa fi daan immoo waliin baay'ataa kunis sirriidha. Baa bira yoo dhufnee A irra baa baay'isuu C irra daa asii A baay'isuu daa ta'a. Baa baay'isuu C ta'a inni kunis sirriidha. Daa bira yoo dhufne immoo A irra baa hiruu C irra daa kan jedhu kun A irra baa fuggisoon C irra daa immoo daa irra C ta'a waan ta'eef A baay'isuu daa irra baa baay'isuu C ta'a. Inni immoo baadaa irra A baay'isuu C waan jedheef kun sirrii miti. Kanaaf deebiin keenya kan sirrii hin taane isa daa kana ta'a. Daa. Gaafiin itti aanu immoo yoo A fi B miseensitoota intijeerii ta'anii fi A irra guddaa B fi B irra xiqqaa C ta'an kanneen armaan gadii keessaa kan sirrii ta'e kami? Kan sirrii ta'e kami? A eda'uu baan irra guddaa 0 kun amma asirratti baan irra xiqqaa 0dha jechuun maal jechuudha? Baan negeetiiva. Kanaaf eda'uu irratti rakkoo hin qabu, mallattoo hin jijjiiru. Garuu baay'isuu irratti A baay'isuu baa yoo jedhee negeetiiva ta'a waan ta'eef A baay'isuu baan irra xiqqaa 0 kan jedhu kun isa sirrii ta'a jechaadha. Kanaaf deebiin keenya C ta'a. Kan warri kunniin inni sirrii kan ta'e isa kami? Kanaaf inni C kun isa sirrii ta'a jechaadha. Yoo waliin baay'ifne amma asitti yoo walii edaan irra guddaas ta'uu danda'a irra xiqqaas ta'uu danda'a. Kun yeroo hundaa sirrii hin ta'u. Ammas yoo waliin baay'ifne irra guddaadha kan jedhu kun sirrii miti. Yoo waliin baay'ifne baan kun negeetiiva waan ta'eef irra xiqqaa arganna waan ta'eef deebiin keenya C kana ta'a jechaadha. Kanaaf deebiin keenya C'dha. Gaafiin itti aanu immoo yoo negeetiiva 3 irra 2 baay'isuu 4 hiruu 12 salphate lakkoofsa armaan gadii keessaa kam ta'a? Kanneen armaan gadii keessaa kam ta'a kan jedhuudhaafi negeetiiva 3 lammaffaa baay'isuu 4 hiruu 12 jechuun negeetiiva 3 lammaffaa baay'isuu
afur fuggisoon hiruu baay'isuudha. Fuggisoon 12 takka irra 12ti. 12 afuriin 3 ta'a. 4 afuriin dibada. Kanaaf meeqa arganna? Negeetiiva 3 lammaffaa baay'isuu takka sadaffaa arganna. 3 3 battii negeetiiva meeqa tafa? Negeetiiva takka lammaffaa tafa. Negeetiiva takka lammaffaa kan jedhu deebiin keenya baata. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsota armaan gadii keessaa kan kiubii sirrii ta'e kam? Kiubii sirrii kan ta'e kami? Fakkeenyaaf 342 kan jedhu A irra kan jiru isa kana 2 baay'isuu 3 iskeerii ta'a waan ta'eef kiubii sirrii nuuf hin kennu inni kuni. 514 illee 2 baay'isuu 257 arganna waan ta'eef kiubii sirrii nuuf hin kennu. 729 immoo 9 logguu 3 waliin baay'isuudha. 9 logguu 3 waliin baay'ifne 729. 9 logguu 9 jechuun immoo 9 kiubiidha. Kanaafuu inni kun kiubii sirriidha. 9 kiubii waan ta'eef kiubii sirriidha jechaadha. 999 immoo 9 iskeerii baay'isuu 11 waan ta'eef kun kiubii sirrii hin ta'u, iskeerii sirrii hin ta'u. Kanaaf deebiin keenya caataa. Inni sirriin kiubii sirrii kan ta'e caataa jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo eda'amni lakkoofsota lakkaawwii 256 fi garaagarummaan isaanii 122 yoo ta'e lakkoofsota kanneen ilaalchisee kan sirrii hin taane kamii jedha. Isaan jalqaba lakkoofsota kanneen argachuu qabna. Deebii kana deebisuudhaaf eda'amni lakkoofsota lamaanii 256 caalmaan isaanii immoo garaagarummaan isaanii xaafiyaan lakkoofsotaan xaayirrisuu yaan immoo 122. Kanaan hima lammaffaa hojjennu gubbaa gadi yoo walii edaan kun 2 ta'a. Yaayyaan badaa 256 eda'uu 122 immoo 378 lamaaf yoo irra 189 lakkoofsi tokko 189 lakkoofsi biraa immoo isa kana hima lamaan keessaa tokko keessa buusuudhaan meeqa argannaa? Yaan 256 hir'isuu 80. Kanaaf amma isa kanallee 189 yoo bakka buufne 256 irraa 189 yoo dhumne 67 ta'a. Lakkoofsi guddaan 189 xiqqaan immoo 67dha. Kanaaf amma lakkoofsi guddichi 2 fi 2 kan jedhu fakkeenyaaf inni kun 180 189 kun 2 fi 2 waan ta'eef sirrii miti. Lakkoofsi xiqqichi 5 fi 2 kan jedhu lakkoofsi xiqqichi 67 waan ta'eef 67 5 fi 2 waan ta'eef baanillee sirrii miti. Lakkoofsi guddichi kopxiidha kan jedhu amma 189 yoo 3 firre 63 ta'a waan ta'eef kopxii miti. Lakkoofsi xiqqichi kopxiidha kan jedhu inni kun sirriidha. Maaliif? Lakkoofsi guddaan 189 xiqqaan immoo 67 waan ta'eef 67 kun kopxiidha. Hirmaattota 2 qofa qaba. Mataa isaatii fi takka qofa qaba. Kanaaf deebiin keenya daata. Gaafiin itti aanu immoo bishaan baarmeelii qabeen isaa 240 ta'e tokkotti yoo xaasaa qabeen isaa takka tuqaa liitira takka tuqaa 5 ta'een naqame baarmeelichi sa'a meeqaan guutna? Sa'a meeqatti guutuu dandeenya? Amma qabee baarmeelii argachuu qabeen baarmeelii kenname qabeen xaasaas nuuf kenname waan ta'eef hamma inni fixu argachuudhaaf qabee baarmeelichaa maaliif hiruudha? Qabee xaasaaf irraa. Kanaafiyyuu sa'a meeqa akka guutnu sa'a meeqatti akka guunnu kana naawoo jenne na argachuudhaaf qabee baarmeelii hiruu qabee xaasaatii 240 laallaan badaa hiruu takka tuqaa 5ti. Takka tuqaa 5 tun ol baaftee isa san 2400 akka ta'u gootee as 15 taasifti. 2400 15 yoo hirre immoo 160 ta'a. Kanaafiyyuu deebiin keenya caa 160. Sa'a meeqatti guutaa? Sa'a 160ffaatti guutaa jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo yoo xaanni ta'a takka tuqaa 2 ta'e xaa kiubiin hammam ta'a kan jedhu kana argachuudhaaf xaa nuuf kenname xaa kiubii jechuun takka tuqaa 2 kiubiidha. Takka tuqaa 2 kiubii jechuun takka tuqaa 2 sa'a 3 waliin baay'isuudha. Yoo sa'a 3 waliin baay'ifne
takka tuqaa torba yoo waliin baay'ifne 1728 tuqaa booda dijiitii meeqa jira? 1 2 3 jira waan ta'eef 3 lakkoofne takka tuqaa torba 2 8 jennee keenya. Kanaaf deebiin keenya baata. Gaafiin itti aanu immoo kanneen armaan gadii keessaa kan furmaata hima walqixa 0.4 ta'anii ta'a 20 ta'e kamii? Furmaata isaa argachuudhaaf 0.4 ta'anii ta'a 20 jechuun 0.4 jechuun 4/10 4/10 ni ta'a 20. Amma xaa kana kophaa hambisuudhaaf qaxxaamura achi yoo baay'ifne 20 baay'isuu 10 ta'ee 4 ta'anii ta'a 20 baay'isuu 10 20 baay'isuu 10 200 jala 4 yoo jenne 200 4 yoo irre meeqa ta'a? 50 ta'a. Kanaaf deebiin keenya gatiin xaa meeqa? 50 kan jedhu daadha jechaadha. Daa. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsonni raashinaalii nuuf kennaman kana guddaarraa gara xiqqaatti yoo tartiibessine kanneen armaan gadii keessaa kam ta'a? Lakkoofsota kanneen guddaarraa gara xiqqaatti tartiibessuudhaaf yoo feene sarara lakkoofsaa irratti kaa'uu dandeenya. Yoo feene immoo lakkoofsota kanneen gara deesimaalitti jijjiirree manneen lakkoofsota isaaniitiin wal dorgomsiisuu dandeenya jechaadha. Amma immoo mee gara deesimaalitti jijjiiruudhaan lakkoofsota waliin haa madaallu. Kanaaf jalqaba irratti 3 4 yoo rabe 0.75 negeetiivii 7 yoo rabe 0.875 negeetiivii 8 yoo rabe negeetiiva 0.889 4 yoo rabe 0.8 negeetiivii 11 yoo rabe immoo negeetiiva 0.967 yoo rabe immoo 0.857 isaan kanneen yoo wal dorgomsiisne immoo 0.57 kun 0.57 inni gara dhumaa jiru kun 0.857 kun irra guddaa lakkoofsota 0.8 0.8 immoo 0.75 caala 75 immoo 0.87 caala. Amma gara negeetiivitti dhufne yoo dhufne lakkoofsi xiqqaan guddaa ta'a jechaadha. Kanaafuu amma 0.8 kun osoo negeetiiva of biraan qabaanne ta'ee xiqqaadha. Amma negeetiiva yoo negeetiivatti goone guddaa isa kaaniif ta'a jechaadha. Kanaafuu inni dhumarra dhufu negeetiiva 0.967 ta'a. Kanaaf isaan kanneen yoo gara firaakshinii isaaniitti jijjiirree 0.857 jechuun 6/7 irra guddaa 8/5 irra guddaa 3/4 irra guddaa negeetiiva 7/8 irra guddaa negeetiiva 8/9 8/9 immoo irra guddaa negeetiiva 11 irra 12 guddaarraa gara xiqqaatti yoo tartiibessine kana ta'a. Tartiiba kana kan agarsiisu immoo meeqa? Caadha jechaadha. Caan tartiiba isa kana agarsiisa. Gaafiin itti aanu immoo kanneen armaan gadii keessaa kan hima dachaa lakkoofsa tokko irraa 5 yoo hir'ifame 10 ta'a jedhu wajjin walgitu kam? Xaa irra 2 hir'isuu 5 ni ta'a 10. Isaan kanneen jalqaba dachaa lakkoofsi kun mee xaa haa ta'u. Dachaan isaa immoo 2 xaa ta'a. Dachaa isaa irraa 8 5 hir'isuu jechuun 2 xaa hir'isuu 5 ta'a. Dachaa isaa irraa erga 5 hir'isnee 10 ta'a jechuun 2 xaa hir'isuu 5 ni ta'a 10 ta'a jechaadha. Kanaaf deebii kana kan ibsu isa baa irra jiru kana ta'a. Isa baa irra jirutu isa kana ibsa. Gaafiin itti aanu immoo yoo 4 hiruu 2 hir'isuu 6 baay'isuu 3 salphate kanneen armaan gadii keessaa kam ta'a? Kanaaf amma maal yaadachuu qabnaa? Boodimaasii jalqaba yoo hammattuu hin jiraate kan hammattuu keessaa, sana booda yoo paaworii qabaate paaworii taanee diviizhin taanee maaltiplikeeshin baay'isuu bitaatii gara mirgaatti baay'isee jalqaba hiruu duursinee baay'isuu itti aansina kan jennu
Yoo baay'isuun jalqabarra jiraate kan baay'isuu hojjannaa, yoo hiruun jalqabarra jiraate kan hiruu hojjannaa jechaadha. Kanaaf bitaa gara mirgaatti hojjannaa qoyyabna. Kanaafuu amma hiruutu jalqabarra jira waan ta'eef afur hiruu lamaa afur lammaffaa jennee negeetiiva jaha baay'isuu 8 jenna. Afur lamaa afur irree meeqa? Lama jaha sadii yoo baay'ifne 18. Kanaaf lama hir'isuu 18 immoo negeetiiva 16. Lamarraa 18 yoo hir'isne negeetiiva 16 ta'a. Kanaaf deebiin keenya caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo xaanni ta'a 3 fi yaadni ta'a 2 ta'an xaa kiiyuubii hir'isuu yaa iskuweerii irra 46 hammam ta'a kan jedhu. Amma duras kan akkanaa kana kan bara 2017 irratti illee isiniif hojjedhee jira waan ta'eef daayireektilii bakka san buufnaa. Bakka san yoo buufne 3 kiiyuubiin 27 2 iskuweeriin 4 27 irraatii 4 23 ta'a. 23 46 yoo 23 23 takka 46 23 immoo lama takka lammaffaa ta'a. Takka lammaffaa kan jedhu immoo deebiin keenya caa ta'a. Baa osoo hin taane caadha. Okay. Gaafiin itti aanu immoo maashiniin tokko sa'aatii 5 keessatti buna kiloogiraama 250 daaka yoo ta'e buna kiloogiraama 750 daakuuf sa'aatii meeqa barbaadaa kan jedhu karaa adda addaatiin hojjechuu dandeenya. Reeshootiin hojjechuu dandeenya. Yoo feene immoo sa'aatii 5 keessatti 250 daakuu ta'e sa'aatiin beekamne keessatti 750 sa'aatii kana barbaade. Kanaaf kana yoo barbaanne 5 baay'isuu 750 jala 250 kiloogiraamni kiloogiraamaan badaa 0 takka 0 takkaan baddi 525 takka yookiin immoo 75 3 ta'a. 3 baay'isuu 5 immoo 15 ta'a. Kanaafuu sa'aatii 15 keessatti kiloogiraama 750 daakaa. Kanaaf deebiin keenya A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo raadikaala 3 baay'isuu raadikaala 3 hir'isuu raadikaala 2 eda'uu raadikaala 3 baay'isuu raadikaala 3 hir'isuu raadikaala 3 salphate meeqa ta'a? Haa salphifnu. Raadikaala 3 baay'isuu raadikaala 2 baay'isuu raadikaala 3 hir'isuu raadikaala 2 eda'uu raadikaala 3 baay'isuu raadikaala 2 hir'isuu raadikaala 2 jechuun raadikaala 3 irra raabsidamu baay'isuu raadikaala 2 hir'isuu as hir'isuu jira waan ta'eef raadikaala 2 baay'isuu raadikaala 2 eda'uu gara ittisoo darbine raadikaala 3 baay'isuu raadikaala 3 asii hir'isuu raadikaala 3 baay'isuu negeetiiva raadikaala 2 jennee akkasitti keenya. Kana yoo waliin baay'ifne immoo raadikaala 2 baay'isuu raadikaala 3 immoo raadikaala 6 ta'a. Hir'isuu raadikaala 2 baay'isuu raadikaala 2 immoo raadikaala 4 eda'uu raadikaala 3 baay'isuu raadikaala 3 raadikaala 9 ta'a. Hir'isuu raadikaala 3 baay'isuu raadikaala 2 immoo raadikaala negeetiiva raadikaala 6 ta'a. Kanaafuu afur kun meeqa ta'ee ba'a? Raadikaala jalaa as maxxantuu isaa negeetiiva 2 eda'uu 9 immoo raadikaala jalaa 3 ta'ee ba'a. Raadikaala 3 6 hir'isuu raadikaala 6 immoo 0 ta'a. 3 hir'isuu 2 immoo takka ta'a. Kanaaf deebiin keenya takka kan jedhu daadha. Daa ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo ibsamni kiiyubiruutii 108 baay'isuu kiiyubiruutii 54 yoo salphate meeqa ta'a? Kiiyubiruutii 108 baay'isuu kiiyubiruutii 58 jechuun under the same kiiyubiruutii kiiyubiruutii tokko jalatti 108 baay'isuu 54 jennaani seera isaatiin seera eksponeentiitiin 108 yoo diddiriirsine 2 ta'a. 27 baay'isuu 4 108 ta'a jechaadha gara biraati. 54 isoo diddiriirsine 27 baay'isuu 2 waan ta'eef akkasitti diddiriirsina. Sana booda 2 as jirtu tana gamana fidannee 2 hogguu 3 waliin baay'ifna. 3 hogguu 3 9 ammas 3 kanaa fi 3 kana yoo waliin baay'ifne 9 3 dhumaa kanneen 2 yoo waliin baay'ifne 9 ta'a.
kiiyuub ruutii waan ta'eef lamatuun immoo kiiyuub ruutii jalaa lama taatee baati. Sagalii sadii jira. Sagal tokko ta'ee kiiyuub ruutii jalaa baha. Kanaafiyyuu lama baay'isuu sagalii 18 ta'a. Deebiin keenya meeqa? Baa ta'a jechaadha. Baa. Gaafiin itti aanu immoo sarara lakkoofsaa irratti tuqaan negeetiiva 5 irraa ka'uun gara mirgaatti yuunitoota 9 erga deemneen booda gara bitaatti yuunitoota 5 yoo deebine koordineetii tuqaa irra geenyu kanneen armaan gadii keessaa kam ta'a kan jedhu kan argachuudhaaf jalqaba sarara lakkoofsaa irratti tuqaa negeetiiva 5 irra dhaabbannee negeetiiva 5 irraatii gara mirgaatti yoo deemnu haala kanaan negeetiiva 5 irraa yoo deemne tokko lama sadii jedha 4 5 6 7 8 9 saglaffaan isaa meeqa ta'a? 4 ta'a jechaadha. 4 ta'a. Amma 4 irra dhaabbannee kana booda immoo iddoo amma dhaabbanne kanarraati 4 irraa gara duubatti iddoo jirru irraa gara bitaatti amma yuunitii meeqa? 5 deebina. Bakka 4 irra dhaabbanne kanarraa amma yuunitii 5 duubatti deebina. Tokko lama sadii hanga 0tti 4 hanga negeetiiva tokkotti 5 waan ta'eef meeqa arganna? Negeetiiva tokko arganna jechaadha. Kanaaf deebiin keenya baa ta'a. Negeetiiva tokko arganna. Jalqaba gara mirgaatti 9 deemne jechaan 4 irra dhaabbanna. 4 irraa gara bitaatti 3 deemne 5 deemne taanaan duubatti gara negeetiiva tokkootti nu deebisa jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo kanneen armaan gadii keessaa kan isa kana wajjin wal qixa ta'e kamii? Isa kana yoo salphifne negeetiiva takka kanaaf inni kun negeetiiva takka iskeerii hir'isuu baay'isuu negeetiiva 3 kiiyuubii yoo ta'e negeetiiva takka iskeerii jechaan negeetiiva takka hogguu 2 waliin baay'isuudha. Negeetiiva 3 kiiyuubii jechuun immoo negeetiiva 3 hogguu 3 waliin baay'isuudha. Kanaaf negeetiiva takka hogguu 2 waliin baay'ifne takka poozitiiva takka taati. Negeetiiva 3 yeroo 3 waliin baay'ifne immoo negeetiiva 27 taati. Kanaaf negeetiiva 27 baay'isuu takka immoo negeetiiva 27 ta'a jechaadha. Ta'a. Tarii yoo immoo bakka kanatti yoo inni kun poozitiiva 3 ta'e negeetiiva takka paaworii 3 yoo ta'e negeetiiva takka paaworii 3 yoo ta'e akkuma negeetiiva 3 paaworii 3 yoo ta'e immoo negeetiiva ta'uu nafee maal ta'a? Yeroo san poozitiiva ta'a yoo akkasi barraa'eera ta'e. Garuu amma kan barreesse kana ergametti akka nama mul'atetti negeetiiva takka paaworii 2 waan ta'eef yoo bakka lamaatuun immoo 3 taate poozitiiva ta'a asitti. Amma immoo poozitiiva paaworii 2 waan ta'eef negeetiiva 27 ta'a jechaadha. Okay. Gaafiin itti aanu immoo tuqaalee armaan gadii keessaa kan giraafii sarara yaadni taasa lixaa jedhu tokko irratti hin argamne irratti argamu kamii? Kan irratti argamu jechuun isa kan argachuudhaaf tuqaalee kanneen bakka himanuuf kennamee kana buusuudhaan yoo nu dhugoomu ta'e tuqaaleen sarara lakkoofsaa irratti argamu jennaani. Yoo nu dhugoomsa yoo ta'e immoo sarara lakkoofsaa kana irratti hin argaman jennaani. Fakkeenyaaf amma 1 fi 0 yoo fudhanne yaan 0dha. Xaan tokko 3 baay'isuu bakka xaa tokko buufne eda'uu tokkooti. 3 baay'isuu tokko 3 eda'uu tokko immoo 4 0 fi 4 wal qixa waan hin taaneef kun soba kun hin dhugoomsu. Tokko sadaffaa fi takka yoo fudhanne yaan takka xaan tokko sadaffaa waan ta'eef 3 baay'isuu tokko sadaffaa immoo 3 3 badaa tokko fi tokko immoo 2 ta'a. Tokko fi 2 wal qixan ta'a waan ta'eef kunillee soba kunis ni hin dhugoomsu jechaadha. Tokko sadaffaa fi 0 yoo fudhanne kan caa yaan 0dha. 0 ni ta'a. 3 baay'isuu tokko sadaffaa 3 3 badaa tokko eda'uu tokko immoo 2 ta'a. 0 fi 2 wal qixa kan jedhu kunis soba. Kanaafuu inni kunillee giraafii yaadni taasa lixaa eda'uu takka hin dhugoomsu. 0 fi takka yoo fudhanne immoo yaan takka xaan immoo 0 waan ta'eef 3 baay'isuu xaan 0dha. Eda'uu takka 3 baay'isuu 0 0dha. Eda'uu takka takkaa fi takka wal qixa waan ta'eef kun dhugaadha. Kan dhugoomsu isa kamii jechaadha? Isa daa irra jiru kana ta'a jechaadha. Kanaaf deebiin keenya isa daa irra jirutu nuuf dhugoomsa. Gaafiin inni itti aanu immoo
Himni walqixa sarara tuqaalee negeetiiva takkaa fi sadi keessa darbu kanneen armaan gadii keessaa kam jedha. Isa kanas hima walqixaa kan argachuudhaa fi dhundhula barbaaduun barbaachisa. Dhundhulli jechuun jijjiirama yaa irra jijjiirama xaataa waan ta'eef yaa lama hir'isuu yaa tokko jechuun sadi hir'isuu tokkooti. Xaanillee sadii hir'isuu tokkooti. Kanaafuu sadi negeetiivaaf negeetiivni yoo waliin baay'ine poozitiiva ta'a. Sadii eda'uu takkaa jala sadii eda'uu takka ammas afur ta'a. Afur yoo irra immoo tokko ta'a jechaadha. Kanaaf dhundhulli isaa tokko. Amma immoo himni walqixa sararaa bifa dhundhula fi qaxxaamura siiqqee yaatiin yoo barraa'e yaadni ta'a maaxaa eda'uu baata'a. Tuqaalee isaan kana keessaa tokko fudhanna. Sadii yoo barbaanne immoo negeetiiva tokko fudhachuu dandeenya. Lamaan keessaa tokko yoo fudhanne bakka hima kanaa yoo buufne yaan sadii xaanillee sadii baay'isuu sadii ta'uu baa argachuu qabna. Kanaaf sadii hir'isuu sadii immoo zeeroodha. Baan zeeroo ta'e baan zeeroo taanaan hima kana fuunee yaadni ta'a maaxaa eda'uu baa keessa buufna. Yaadni ta'a maa duraayyuu takka arganne asitti takka arganne waan ta'eef dhundhula ishii baan immoo zeeroodha. Yaadni ta'a xaa kanaaf deebiin keenya caa ta'a jechaadha. Yaadni ta'a xaa kan jedhu hima walqixa sarara tuqaalee lamaan negeetiiva takkaa fi negeetiiva takka qoodduu sadi keessa darbuuti jechaadha. Gaafiin 30ffaa immoo giraafiin sarara yaadni ta'a xaa eda'uu lamaa siiqqee yaa tuqaalee armaan gadii keessaa kamirratti qaxxaamura kan jedhu. Giraafiin kun siiqqee yaa eessarra qaxxaamura siiqqee yaa argachuudhaaf maal goona? Giraafiin inni yaadni ta'a xaa eda'uu lamaa siiqqee yaa kan qaxxaamuru yoo xaan zeeroo ta'e bakka hima kanaa xaa zeeroo buufne yaa argannaa jechaadha. Kanaafuu xaanni ta'a zeeroo hima yaadni ta'a xaa eda'uu lamaa keessa buusuudhaan maal argannaa? Yaadni ta'a zeeroo eda'uu lamaa yaan meeqa ta'a? Yaan lama ta'a. Isa kana kan nuu ibsu xaan zeeroo yaan lama kan jedhu isa maal irra jiru? Isa A irra jiru kanatu hima kana nuuf dhugoomsa. Yoo xaan zeeroo ta'e yaan lama kan jedhu qaxxaamura siiqqee yaa kan agarsiisu ta'a. Waan dhaggeeffataniif galatoomaadha. Itti aansee immoo 31 hanga 60 isiniif qabadheen dhiyaadha. Galatooma.